Akkam jirtu barattoota qaqqaalii bakka jirtanitti nageenya rabbii isin haa dhaqqabu isin jecha har'aan tana part of speech kan jennu kana qabadhe dhufeetiin jira. Silaa jalqabaan isin barsiisuu qaba ture warra barattoota kutaa 12 jiran kan qormaata qoramuuf deeman sanii jecha giraamarii kan dursee kan isin barsiise. Amma immoo barattoota jalqaba taatan yookaan immoo warra bignarii ta'e yookaan warra jalqabarraa giraamarii barachuu barbaadaniif ammaan booda seriously barumsa Ingiliffaa sirriitti kan isin barsiisu sirriitti isiniif ibsaa isin dhaggeeffachaati isin wajjin kan hin deemu so akka tana duraatitti hin jarjaru akka tana duraatitti miis godhaa hin deemu konistaantii baraan dhaabbataa guyyaa hunda walitti aansee viidiyoo hojjedhaa isin waan isin irraa eegamu viidiyoo ani isin hojjedhu laayik godhaa gaafii yoo qabaattan na gaafachuu dandeessan koomentii jalaanii yoo barbaaddan bilbilallee abaa'ooti yuutuuba kiyya abaa'oo barnootaa jala seentanii abaa'ooti kan jiru gararraa harka mirgaatitti abaa'ooti isa tuutanii achi booda diskiripshinii jala bilbila koon argattanii waan feetan barumsaa wajji wal qabatee waan feetan na gaafachuu ni dandeessan. Warri nan beekne ani Mohammed Ibrahim barumsa Ingiliffaati kan isin barsiisu kanaan booda barumsi keenya haala ajaa'ibaa ta'een akkasumallee haala dinqisiisaa ta'een akkamitti akka isin hubattan ifiifuu jijjiiramanii agartanii jechuudha. Har'aan tana egaa part of speech introduction wajji ilaalla. Kana jechuun part of speech maalummaa isaa wajji ilaalla. Akkasumallee part of speech kan jennu kun gosoonni isaa eenyu faadha kan jennu yookaan immoo giraamarii keessatti part of speech kan jennu kun eenyu faadha kan jedhu kan wajjin ilaallataa jechuudha. Okay. What is part of speech? Part of speech kan jennu kun maal jechuudha? Part of speech are categories of words based on their function in a sentences. Part of speech kan jennuun kun gaa barattoota keenya qoqqoodamiinsa jechootaa yookaan immoo kaataagorii jechootaa walitti dhufeenyi isaan yookaan immoo faayidaa isaan hima keessatti isaan qaban yookaan immoo hima keessatti akkamitti akka isaan hojiirra oolan kan nuuf himu yookaan immoo kan nutti agarsiisu part of speech kan jennuun kana jechuudha. Waliigallee part of speech maaliif hin jee qoqqoodamiinsa jechoota akkamitti akka isaan hima keessatti hojiirra oolan kan nutti agarsiisu part of speech kan jennuun kana jechuudha. They show how word is used in grammatically. Giraamarii keessatti yookaan immoo grammatically akkamitti akka jechoonni giraamarii keessatti fayyadamnu yookaan immoo akkamitti akka isaan giraamarii keessatti isaan galan eessatti akka isaan galan maaliif akka isaan galan kan nutti agarsiisu part of speech kan jennuun kana jechuudha. There are 8 main part of speech in English. Ingiliffa keessatti gaa gosoota gurguddoo 8 jira part of speech kan jennuun kun. Waliigallee part of speech kan jennuun kun gosa gurguddoo 8 of keessaa qaban. Tokkoffaa noun maqaa kan jennutu jira. Maqaan kan wantootaa ta'uu danda'a kan namaa ta'uu danda'a. Inni maqaadha jechuudha. Lamaffaan pronoun kan jennutu jira yookaan immoo bakka bu'aa maqaa yookaan immoo bamaqa kan jennuun inni immoo maalidha? Bakka maqaa bu'ee kan nutti ibsu yookaan immoo kan nuuf himu pronoun'dha jechuudha. Verbiin gocha yookaan immoo gocha taatee waan tokko raawwii kan jennuun jechuudha kan nutti agarsiisu verbi. Adjectiviin immoo ibsa maqaati. Maqaa kan ibsu adjectividha. Adverbiin immoo gocha ibsa yookaan immoo gochibsa kan jennuun adverbidha jechuudha. Gochibsa. Preposition immoo maxxantuudha. Waliigallee maxxantuun prepositionidha. Conjunction immoo walitti hiituu yookaan immoo wal qunnamsiistuudha. Gaaliif gaalii kan wal qunnamsiisu conjunctionidha jechuudha. Inni biraan interjection kan jennutu jira. Kun hundinuu caasaa if danda'an qabanii gosoota if danda'an of jalaa qaban. Interjection jechuun maal jechuudha? Wantoota nama hawwatan yookaan immoo wantoota miira nama tuqan yookaan wantoota miira namaa ibsan interjectionidhaan ibsinaa jechuudha. So barumsa keenya itti aanu keessatti tokko tokkoon kan wajjin laalutaa faayidaa isaa gosoota isaa akkasumallee fakkeenyaa wajjin kan wajjin laalutaa haga xumuraatti na wajjin yoo turtan sirriitti kan isin hubachiisu ta'a. Barumsi keenya irraan tanaa kana fakkaataa jechuudha. Waan wajjin turtaniif ulfaadhaa chaanaalii kanaaf yoo haaraa taatan subscribe like share godhuun hin irraanfatina. Barumsa itti aanu naa'uun haga wal agarruutti nagaan naa tura.